Annen gadda nama meeqan kadhadhe dhaqaa masjiidanaa waraabaa jennaani nama meeqan kadhadhe intinaa ta'e beekaa huuma waliin jetteedhan intinaan. Si baay'isawee birrii xiqqaan gaafatinatti gizee waa hojjettu. Gatii yemirreen no. Gatii gaafa gaafattu namni tokko amma fakkeenyaa ka'eetuun kee baadiyyaatti si ergadheeni tokkoffaa matoora yoo ta'e jedhe makiinaa yoo ta'e jedhe qarshii baasta miti kaameraamaaniin si wajjin hin jiru qarshii qaba miti qarshii kennamaaf miti ishi oolmaan guyyaa kan keeti asitti nama rakkate gargaari it's okay nama rakkate gargaaruun atis sanumaan dhufte ani sirbaanan dhufe sirbannarraa bareeda ka'ee nama nan gargaara yoon jedhe narraan bareedu namni fuula kana waanaa kennaa yoon jedhe naman gargaara yoon jedhe amantee natti hin kennitu namni hundinuyyuu fiildii mataa isaa qaba garuu waan tokko gaafa gootu waan simmiini waan immoo nama fayyadu yoo goote it's okay rakkoon qabu kana gaafate sana gaafate 50,000 birr ko anastaye na meeqatti daddabarsaa wala birri 50 birri isawaasittimu takkaata kitti jechuudha rakkataa ijoolleen waan itti ergan beeku yeroo tokko ijoolleen tokko araadaan jiru maaster birri 12 wayii sitti ergeen kee birri 2 itti beenziliitti naqiiti 10 immoo naa kenne jedhu isaan biinzee achiin akkuma jarri jedhan birri 200 yookiin nadaajis naqee yookiin ijoolleedha kaameraa maanii naamni kenne bakka dalam jedhee viidiyoo chokkuma kudhan immoo kashiidhuma akkanumatti utaalaaluun kennee viidiyoo waraab ijoolleen harka 100 keessaa 75 birriidhuma 5,000 yoo ta'e 5,000 erganii viidiyoo eeggatu 10,000 erganii viidiyoo eeggatu tokko jiru kan sadaqaadhumaa dhufan jiru kan warri 5,000 kennanii viidiyoon sana eeggatanu baay'ee sana barbaadu yeroo deemu kisiidhaaf kaffalee deemaan sagantaa tokkoof jimmaan nanne ana Muhammad Al-Jaziraati naawwiitu dhaqee master kun nu dubbisuudhaaf akka nu jiru nu bira dhufee nu wajjiniin qaama dhimmi gargaarsa wayyaa saameen naanii bakka taasicha keessatti akka inni waan fudhanne fahamne si akkamitti gargaarsa kana goota akkamitti gargaarsa gargaaraa waa'ee rakkinatti bakka sana deemuu haasoftaa jennaan maaseen irra guddaa gargaarsan gargaaru kana ofii kootiif warra kaameramaaniif guyyaan jimaa bitee guyyaan baafii hojii isaanii kaffalatu jira naan jedhe akkamittiin wallaahi ofii kootiif birrii kootii baasee bitaa wanni kun ariin kaaru waa wahinatti mate waan kana naa godhii naan jedhe master waan hojii kootii fakkaatu wahinatti kennuudha innaan wanni kun mana si kaffalchiisaan jedheen anaafis hojii namitiire innaan taa yeroo dhugaadha utuun qabaadhe siifan kaffala garuu waan kana akkuma hiriyaatti akkuma anaaf si'iitti na laale malee akka hojiitti ilaalanii naan jedhe jennaan akkamitti akkana jettaa ati nama birriin gargaarsaa asirratti bu'u miti jennaanii lakkii wallaahi han birrii gargaaramurraa waan argadhu sii kana shari'aanis siif eeyyama namni immoo ergaa sii ergatu kunis yoo nama bakka maraatu ta'e malee namni fayyaanii ilmoo ofii hin taane abbaa yeroo ammaa ilmoo ofii yoo ergataan jiru tola deemtee gargaarta wallaahi caatii qaamarra rabbi caatii kana summiinatti godhu guyyaan ijoollee kaameraa waraabinaa waraabduuf birrii ofii kooti borsaadhaa baasee jimaa bitutu jiraa jedhe ho jennaan Muhammad itti kaanee kana sirreessuu qabda akkana ta'uu qaba. Namni gargaarsa gargaaru kaminuu yoo waan kana gochuudhaaf fakkeenyaaf wanni itti rabbiif jecha gootu hin jira innumti sunu rabbiif jecha gochuudha fakkeenyaaf bakka wayii masjiida wayitiif waamamtee bakka masjiidaa sana ofii keetii faayidaa biraa irratti qabachuu dhiiftee waan itti bakka sanaan nattu yoo sii kenname wanni sun si ilaallatu wanti makiinaa ittiin si keessa sana ilaallata malee kan kee lafaa kaaftee irratti qabachuu dandeessa yookaan immoo khayrii rabbiif jecha jettee hojjechuu dandeessa. Amma fakkeenyaaf biyya keenyatti kontoraataa asirraa qabattee bakka tokko guyyaa tokko ooluuf ammaan kontoraata namaan guyyaa tokko deemuuf 50,000 30,000 40,000 gadi hin deemu. Fakkeenyaaf waan kana dhaqee waraabee dhufuudhaaf guyyaa tokko waan itti fudhatu yoo ta'e dirqama innis sana kaffaluun. Tayyib rabbiif namni kun alkhayrii hin taane rabbiif jecha achi dhaqee waraabuunu rabbiif jecha. Immoo 50,000 antakkaa nama kadhataa gargaaree 50,000 fudhatu hin nageenye maatan hiriyoota keenya guutuu walitti dhiyaanna warra waa gargaarsisu. Nanna maalin be waadanuu beeknaa bar
Hamsa birku mana ishim amma misa tokko sini bitarte birku nishan tabne on ma to Maatii dhaanam sabirri hojiidhaan namni xalabannaan nama sana waliin ni zuwaan abaanii dhiisee harkaa waliin ni zuwan. Wallaahi. inna namni hojii hojjetu okay amma fakkeenya dubbiin keetii waan ta'e dubbadheen deema ani asriinatti gahee jira waan ta'eef irraa bayetan dhufe wanti ati gootu akka hojiitti waan tokko qabatte taanaan gargaarsa hojii dhabaa isa wayi ana amma fakkeenya dhaqi masjidanaa hojjedhu gaafan siin jedhu dhaqi masjidanaa waraabi gaafan siin jedhu gaafan akkana jedhu kiisa kee keessaa baasii dhaqi naa waraabi miti bar ati fakkeenya dhaabbata hojii dhaabbataa waan ati daldala dhaabbataa waan ati Afrikaan qabne nan beeka wanta ittiin waan kana godhaa jirtu fedhii kan kee irra dhaabbateeti wanta ati godhaa jirtu gaafa kana gootu immoo kara keetiin namni tokko fayyadama taanaan wanta ati gootu sin si miidha taanaan rabbinu ataf miidhuma keetiifu si gaafata baay'isa wayi atumti mataa kee irratti of miidhuma keetiifu gaafatama jalaan baatu nama tokko gammachiifu of miidhuun qabdu dura ofii ta'uu qabda waan tokko naa hojjedhu gaafan siin jedhu baadi magaalaadhaa kaatee baadiyyaa dhaquudhaaf konkolaataa hangam qarshii hangamii barbaada kanatti fudhattu konkolaataadha ituma konkolaataa mataa kan kee ta'eeyyuu akka nama reenti godhatu tokkotti akka nama kireeffatu tokkotti fudhachuu qabda tuma dhaabbata konkolaataan kan kee ta'e hayyee oolmaan guyyaa keetii jira nadaajii nyaata wanti kun hundi kaameraamaanii qaba waan hedduu achi keessatti gaafa godhu waan kana gaafan si hojjechiifadhu ansi kaffalee hojjechiifachuun qaba akka gargaarsaatti nama gargaarsa nama dhukkubsatu tokko dhaqinaa waraabi yoon siin jedhayyuu ati utuu ofiin argitee kanatti gootuuf kanan si ajajadhu tokko miti baay'isa wayi ofii keetii namni kun gargaaramuu qaba jettee kan dhaqxee waraabdeen tinaa gootu ta'e isa kana akka tola ooltummaatti fudhadhu tola oolaa jirtaaf garuu an nama tokko wayi karaa kan kootii karaa keetiin akka ni gargaaramu yoon barbaade nama baabaluu akka kanaa jira wacii kana akkanaa siifan godha dhaqinaa godhi jechuun dirqama kooti anneen gadda nama wayi peejii koo irratti dubbadheen jira baay'isawee dubbachuun barbaadu ammas biratti naman baay'ee jaalladhu baay'ee kabajudha masjida tokko wayituyyuu jira naannoo keenya gargaarsaan ture dheen gaddaa masjida sana dargaggoo taanee samma dulloomne kanaa miti ammas dargaggoo dhalleedha yeroo sana masjida tooyidaa yeroo tokko jalqaba maasa jiru fudhii dhufteetta sagantaa sana irratti dhufteetta naman kabaju dhaqiitii viidiyoo naa waraabiin jedheen jennaan raamadaana keessan hojjedhuu naan jedhe gaafan kana jedhu garuu an baasii isaa hundanatu danda'a beeki gaafan ergadhu achi ka'ee jimmaadhaa ka'ee namni kun yoo finfinnee jiraata yoo finfinneedhaa ka'ee achi erguudhaaf tiraanspoorteeshinii isaanatu kaffala nata ergataa jira waan ta'eef namni kun ikkoo dhuunfaa isaatti wanti inni godhatu wayiin jiru bara wanta inni qabu wayiin jiru jennaan allakki raamadaana keessan hojjedhuu naan jedhe akkuma tidheen gadda jette jechuudha raamadaana keessa nama hedduun na gaafateen hojjedhuu naan jedhe namni sun guyyaa lammaffaa keessa masjida biraa dhaqee beeksiseen naan hin arge manni rabbii yoo tokkicha an addatti qubaatti tolu ooltummaa wayin gaafanne inni achitti argitu kayrii innata achitti argattuuf innata asitti argattu tokko maqaan kan kootiif immoo anama fakkeenya maqaa kootitu fayyadamuu jiraadheeti Maaster Sharafuddin yeroo an feemasii ati miidiyaa kanarra fayyadamaa turte ati yeroo nuti waa meeqa dachee nyaanne intinaa taane jennu fimsinnaadhaan ituu jiraachuu ta'eeti isaaqzee nu jiraata baay'isawee abdii geetaachoo na wajjiniin jalqabe abdii geetaachoo wajjiniin waltajjii adda addaarra deemnee waltajjii qabaa turre waltajjii gurguddaa anaaf isa turre wajjiniin adda intinaan taanu tariitii hadha intinaan kan keenya garagara ta'uu danda'an gama aartiitiin hin jira innis gama aartiitiif gama gargaarsaatiin jira kallattiin karaan ati irra deemtu yoo garagara ta'ee jedhee maqaan ati qabdus garaagarummaa qabaachuu danda'a. Anama fakkeenyaatu maqaa kootti fayyadamuu jira ta'eeti anatu fayyadama ture maqaa kootti fimsinnaa kootti. Ijoollee biyya Arabaa daguuguutti sila andanyaan ani milaasin maalle fiqiriidhumaan iyyuu bareechee guguu intinaa ta'uu danda'a baay'isa wayi. Innaa wanti tokko immoo maaltu jira beektaa mucaa tokko hedheen gaddaa hin beeku mucaan tokko Dubaayii kan boqate jira rabbi rahmataa godhuu fi maqaa sana hin beekuan. Poostii tokko wayin arge hadhaa intinaa irratti. Dubaayin keessatti jette nama du'een. Dubaayin keessatti namni akka keetii birriina nyaate hin jiru. Rabbi siif haa dhiisu garuu an haqa kan koo siin dhiisu jette. Akka haqaatti yoo deemne ta'ee jedhe hadha uffanni nuti kana godhataa jirru yoo namni sun afootu nuun goone jalaa kaanii hanga gubbaatti hundi keenya mataan keenya hundinuu haraama baay'isa wayi.
yoo namni tokko eeyyamaan yoo nuun godhinii alatti yoo somne waan kana goone kanaafu maal siin jechuun barbaade maqaan numatuyyuu siif kenne anaafis namatu nuuf kenne Finfinnee hadda sirra jirtu kana akka abaabooti baay'isawee kan qabatu si kan kuffisu si yoo hojii gaarii ittiin hojjette hanga dhumaatti hojii gaarii ittiin hojjetta yoo hojii badaa ittiin hojjette immoo yoo muyyuu lakkoofsa generation adda addaa dhufuun badaadhuma sanaan si yaadata namni kanaafu waan hunda rabbisi argaa isa keessatti isa irraa immoo hin gowwomin akkuma xaayiroon siin jedhe waan tokko erga hojii godhatteetta ta'e ansi ajaja taanaan waan sana yoo siin hin guunne ak birriin 50 birrii dhaabbo maal taateeti min እንዴት በ50 ብር ትቀበላለህ አንተ ዋምጭ መከና ጎቹን ቀብዱ በር والله نناري ازمت ناريان የብሬን ነው ከናፉ ወንተ ከሲመታ ገሪ ሲንቀብን ያ ደንገቱ ማለክ ስማ ኢሳቆ ሸንተምጭ ኮ ሱመኒ አሲም ብልብለ ተቆ አሳ አስቶቃይ አመ ግዲን ረት ጎዳሜናን አመሰማ ከይ ጀናን አሱመት ሱመት ሚያቆ ሰመኪናትስ ብልብለ አስት ሲሰ ካሜራትስ ብልብለ utumo bulchine waan kana utu bulchine deemne jedhe bilbila saanitiin makinaanis guyyaa lama sadi dursinetti naannoo qannasa warri kaameeraamaanis nu qannasu harrenne ammoo natti biltanii ammuma ka'uun immoo gatii nu dabalchiisaan jedheen makiinaa guyyaa guutuu naannessaa oolee birrii 30 fuudhee gale guyyaa guutuu naannaa oolee achi kaameeraamaanii birrii ወደ 19 ብር ከዚህ ጄጄ ቀኑን ሙሉ ሰጥቼ akkamaan deebisanii gara kan kootiitti godhanii naafsi deengaddas giyyaa kana mana koo dhufeenyaan arrabseen ture amma jechicha sana namarratti siin jedhu akkuma sana namichi janan dhaggeeffadhuusitan hima ani Itoophiyaa kana keessatti ilaa warri biyya alaa wanni isin hubachuu qabdanu dur birriin dhibbi tokko xibsii birrii 30 nyaatanii gaafa isin biyyaa baatan jechuudha dur xibsii birrii 30 nyaatanii jimaa birrii 20 bitattanii sukkaaraa fi bishaan keessanii seertee intatanii birrii 100 ooltan dur amma immoo jimaa guyyaa tokko nan oola yoo ta'ette birriin 20 si oolchuu hin danda'u yoo akkuma akka isaatiin hin oola jettu yoo ta'e malee oolmaan koo addaa bareedu innaas oolmaa kan kee bareechuu hin danda'u walumaa galatti warri nama ergattanus isa kana beeka lammaffaa irratti immoo annami wanti na aarsi ajandicha warra gadi kaasee fi warra asirratti ol ba'ee dubbatuu fi warra garee qoodee waan daddaa jedhu osoo hin taane wanti nu dubbannu akka jimmaatti waan baay'ee jira ituu dubbachuu waa wayii balleessina jimmaan keessaa karaa dhugaarra deemna waa hunda qaan godhamuu qaba yoo jennu ta'e waan baay'eetu jira akka mataa kiyyarraa kaasee akka feemisoota jimmaan qabdu guutuu irratti jechuudhaan kinni jiru waan gurguddaatu jira wanni silaa saamu qabu. Gargaarsa 50 kana himtani miti warri waan tokko gargaaree qixxee yoo hin taane baalaansiin isaa bicoo yoo wal caalataanaan hin hojjedhu warra jedhutu jira. Inni kun iyyuu naasaamne. Maastariya anas keessatti maastarichuma kanan akka waa dura beela beetan cinqama. Maastarichuma kanatu rakkoo guddaa qaba malee namumti gaafanni waahii kana ol bahee dubbatu yaada kana irratti ol bahanii yaada kennuu yookaan immoo rakkoon kun akkana jedhanii nama fahamsiisuu wanni si barbaachisu wayiin jiru. Dhimma kana irratti namni Isaaqiin isa ta'u Xaayiriin isa ta'u sitti dawwaleesi masjida rabbiiti maal abbaa keetiiti bati birrii 1000 mana furatta yoon siin jedhe deebii akka dhuunfaatti naa deebisuu dandeessa. Isa kaan immoo tokkoffaadha warra sirraa iyyuu warri nama iyyisiisaaru gocha kan kee kana osoo hin taane ixifii 1000 deebi'u inshaallah 50 biyya tokko jijjiiruu danda'a waan jedhamu ummata kana nyaateedha. Addeebii warri moostiyyuu kuni warra takkaa gargaarsa dhiisiiti indaanqoo duu deemtuu bishaan hin cobsineedha takka gargaarsa nama dhukkubsatu gargaaru dhiisiiti. Namni nama arrabsu namni hojii hojjetu baay'ee namni waa gargaaru yeroo dhufee sirraa nama arrabsu iyyuu hin qabu yeroo iyyuu hin qabu ijaarama waan ta'eef wanni sii galuu qabu nama dhaabbatu gufuun hin na'u. Tayyib nama deemu sii dhaabbatu yookaan sii mana keessa ciisu namni si argu hin jiru sii deemu si arga nama dudduubbee jiru namni hin argu gaafa deemtu waan itti isaan bira darbiteef iyyii namni wayii si argee waa'ee kan kee haasa'a. Nama immoo waa'ee kan kee argee sii karaa deemu waa'ee kan kee haasa'u kana gaafa ati baay'ee wayii yoon arrabfamin yoon qeeqamin yoo jechisiin hin jedhamin. Hojjetaan jirtu akkas taanaan nama hojjetuuf nama sochootu iyyuu irratti duulama. An wantan isin dhaamu amma asriin natti ga'ee jira nan deema. Wantan isin dhaamu. Akka dhuunfaatti wantan isin dhaamu akka nama tokkotti nuti Oromoodha. Oromoo keessaa
Shanangibee Jimmaan keessatti dhalannee guddannee waa hedduuf keessaa qabnaa. Nuti gara caalu amantaa keenyatti baay'ee cimaadha. Nuti Muslima jechuun kana sana jennee wanti nu walitti himnu hin jiru. Anaaf si gidduu rakkoon uumamuu danda'a ta'a. Akka Oromoottis Oromummaa aadaa duudhaa safuu qabna. Akka amantaatis wanti nu daangessu hedduu jira. Gaafa waa hojjettu immoo waa balleessuu dandeessa. Waan guddaa hojjettee waan xiqqoo yoo gaafa balleessitu iyyuu namni ittiin si qeeqa. Qeeqamuu kan keetiif arrabsamuu kan kee fudhadhu. Maaliif jennaan hin hojjetaa jirta waan ta'eef nama hojjetutu iyyuu dogoggoree arrabsama. Nama ta'a nama fakkeenyaan erga arrabsamuu dhiisee tureera. Sababni isaa miidiyaa kanarra hin jiru wanta godhaaru hin jiru ree. Wanta nama tuqu wayi godhaan jiru ree. Wanta sosocho'aaru hin jiru. Yoon socho'ee hadha namatti dhufe waan akkana kana godheedhe gama sanaa xalaata biraan qaban irratti rukutama. Kanaafuu yoollee yaadaan garaagarummaa wayi qabaattan maatii walii dhuftanii waliin arrabsinaa. Haadhaaf abbaa keessan geessanii waliin arrabsinaa. Akka dhuunfaatti wal arrabsaa dachee wal nyaachisaa yoo qaamaa wal argitanis waltumaa. Imeejii kan jedhamu jira. Akka afaan Oromootti arrabni hin jiru baay'isawee. Nu biratti arrabni cimaan wanti wama ta'e wayiiti arrabum anamma fakkeenyaan afaan Oromootiin takka nama arrabsee hin beeku jechuudhaaf waan ta'e wayin beeka yeroo hunda kanan aaru gizeen aaru qamaacaa kanan jedhu wayi jirti. Isiin duruma kaateeti namannaan jedheen naan sammuu keessatti hafe. Kanaaf danda'ama taanaa yaada yoo wal dhabdaniitti maatii walii hin ga'inaa waliin arrabsinaa. Maaliif jennaan arraba miidiyaa kanaatu iyyuu hadha waan ati jettutu iyyuu waraabamee lafa sii ta'a. Bor nama sanaa wajjinii walitti araaramta. Gaafa araaramtu immoo annaman wajjinii wallolee hamma yoonaatti qaanfadhu jira. Jechan taane wayi jedhee. Jechin taane wayis naan jedhamee lakkoofsan nama sana argu ya sammuu keessatti nufa baay'isawee nu nama waan ta'aniif. Yoo hangam nama sana isinumtammaa waan dagatamtuuma asii kaatee Ameerikaatti illee si jalaa nafne jechuudha. Qamaacummaa immoo isii kana jedhu iyyuu nama dhuunfaadhaan malee nama miidiyaa irratti miti. Innaa kanaafuyyuu namni gaafa walitti bu'ee walitti deebi'u jira waan ta'eefi dhaqxanii laalaa walii tuttuqxanii arraban taane waliin arrabsinaa isiniin jechuu barbaadetan ati immoo jajjabaadhu socho'ii bakka cha'oo asiriinatti darbaa jira. Ijoon nuusi haala kun biyyeeraa biyya akiru zamaanii namni kuma tokko guuteera. Chaalenjiin maxxal tokko daqiiqaa tokkoof. Banagaraachin ላይ ዳይሪን waan hin baasisiisuun qaba. Kanaaf chaalenjii akka ta'e hubadhaa hundumti kan keessanu. Kuma 200 galchina asuma jalqabna በተለይ namoonni na jaallattanu mallattoo ida'oo isa bira jiru balleessaati fooloo gochuudhaani biyaansi kuma 200 galchinu amma 28 irra jira namni isa fooloo godhullee deebi'amee akka inni fooloo godhamu nan godha akkamittiin godha namni isa fooloo gootanii kaatanii maqaan isinii waamu koomintii irratti jira jedha yoo maqaa keessa waamu ana jettu ana yeroo isin jettanu maqaan nan waamuuf inni isin barreessan tokko ta'uu qaba jechuudha nan jalqaba koomintii irratti maal barreessitu nama isa fooloo godhe maqaa sana waama maqaanuma sana deebisanii barreessitu shi ammallee waamuun jalqabne jira jettu jechuudha okay jalqabuuf an deema mallattoo ida'uu isa jiru balleessitu mallattoo ida'uu isa bira jiru hin balleessina maqicha achirraa laalaata waama achumarraan laalaanii እሺ karrayyuu koominti goota ana ta'uu jiraatte Said Biniyye Nazira Khalifa yaa kiyyaa yeroon jedhu fakkeenyaaf ana yeroo jedhu maqaan na waamaaruu fi kiyyaa ta'uu laaltu jechuudha fooloo gootu deebitanii sallee jechuudha warri kaanii Alex Lu yoo jiraate ana jedha namni sun Alex ta'uu yoo bartan malee yookiin immoo okay jedha wal bira qabdanii ilaaltaniitu maqaan waamu wajjini Mubee Jimmaa okay falmataa diinii Ilu warra amma fooloo godhaaru dunudha jechuudha warreen kun Khalifa Hafizu Abdulaziz Jimma ኒትወርክ ይሰባ የፍቅር ሰው ሳሊሃ መሐመድ መረዋ አመዲን ጀማቴ ቦድ ሰገሊቸ ቋሞ ፈጥማሊ ፌዳፎኒ ዮካን ኢጋጋ ካን ዳላተ ሚት ኢየሱስ ማለ ዋን ፈደራ ዳላቱ ካን ነማሚ ካን ዳላተ ኩን ሰገሌ ሰነ ቃመ ጎደተ ናመ ጉቱ ዮቴ ጎደቱ አየ ጎደቱ ሰገሌን ቃመ ጎደተ ሰን ነመሞ ዱበርቲ
No, nama. Nama Dubartiin nama. nama dhiiraati moo sagaleen san nama dhiiraatti taate moo dubartii taate? Dubartiin nama miti. Nama. Inna maaliif nama ta'e moo dubartii? Haasa Okay. quraanni keessanii nama guutuu miti. Dubartii jedhu fiddanii. No, no, san lakkas hin jenneni. Maariyam dubartii deesse moo dhiira deesse? Akka jedhaa na gaafadhaa malee. Okay, dubroo Maariyam. Ergamaan namaaf dubartii addan godina. Akka No, jedhaa na gaafadhaa. maal waaqayyo adda godhee miti? Dhiiraaf dubartii humna jedha. Maal adda godhe waaqayyoon? Adda godhe malee macaafni addan goone. Okay. Jalqaba waaqayyoon dubartii uume moo dhiira uume? Jalqabatti waaqayyoon kan harka isaatiin tolche Aadami moo Hewaani? Achi dhaxxanii mamoo. Ayyee gaddeebine bara addis qidaanee sanatti buluu qidaaneetii fi addis qidaanee kana keessa. Okay, no, indeed. Okay, amma waan jedhu Yesuus Kiristoos nama jetteen amantaati. Guys, when you ready, let me know, okay? Nama moo namaa miti Yesuus? Nama miti namni jedhe hin jiru. Nama beela'uusaa dheebochuusaa dhalachuusaa. Waan fedhat namaa dheebota moo waaqaan deebite? Dadhabuusaa namummaasaa ibsa. Waaqummaasaas akkuma kanaa wanti ibsu waan baay'een jira. Maqaan keenya dura inni katabadha. Maqaan kee. No, inni maqaa koo maal gootu? Amantaa simuu diddan namummaa si maqaa Inni amantaa koo waldaa kiristaanaati amantaa. maqaan qabdu ati waaqayyoon keetuu ni qaba. Ishi wangeelu. Maqaan keenyu Wangeelu. Wangeela Maatiyos moo Lukaaseeti? Wangeelu ayyee katabadde. Wangeelu nagaan siifaa ta'u wangeela haasawna. Waan jedhe Yesuus Kiristoos si biratti nama moo waaqa? Okay. Maatii si bira jiraan se'a? Eewu. Si bira maatiidha moo eenyu si bira jira? Qofa barataadhaanu. Maali barataa eenyu dubartii hojii barattaa? Maatii gibbii namaa gala. Okay, gali ishee. Lukkuuleen lallabaa jirti handaaqqolleen achi galti. Ati eebbifamte. Okay, waan si jedhe Yesuus waaqa moo nama? Okay. Bifa namummaas qaba, bifa waaqummaas qaba. Filiphiyuus 2:6. An Filiphiyuus hin gaafanne bara waan jedhe Yesuus laa dhageeffadhu ati barataadha moo barataa miti yoo si jedhan ani barataadha hanqasuma Yesuus nama moo waaqa? Namas waaqas Qolaasaayis 2:9 irra jira. Okay, ani ragaan see kana Yesuus ani nama kan jedhu ati Yesuus waaqa kan jedhu kan ta'a. Nan kennaye. Okay, hayyee ati Yesuus ani waaqa kan jedhu na kanni ani itti booda nama kan jedhu see kanna. Naa kennuudha amma naa kenna. Amma si kan eeshi wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 40 dubbis. Beeka maal jedhe? Beeka jedhasa. Eega itti ni amantaa itti. Okay, ani ni beekan waan jedhu siimu ani ilaalu akka jedhu Yesuus. Akka jedhu Yesuus. Ani dhugicha isaan waaqayyo irraa dhageessanitti meera. Isin garuu ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu. Abrahaam akka kana raawwanne hoo jedha. Dhuga moo soba? Dhugaadha. Ani nama jedhe moo ani waaqa jedhe? Ani waaqa jedhe moo nama jedhe Yesuus? Nama miti hin jenne namas waaqas. Okay. Yesuus nama jedhime dura. Yesuus nama jedhe boqonnaa namaas fide nama jedhime. Ilaa dhaggeeffadhaa. Yesuus namas ergamaadhas waaqas. Akkas hin jedhu Yesuus. Boqonnaa nama irraan deeme. Bani anis akka quraanaatiin dubbade bani wangeela Yohaannis boqonnaa 8:40. Bani. Innaa kunoo baneen jedha ishee. Bani dubbisi atummaan. Aboo ati naa taate eebbifama yaa waaqayyo si haa guddisu. Amiin. Dubbisi. Waxxaati kana. Ati shaadaa numarra qabatta inshaallah gura madaanni bee. Shaadaa numarra qabatta. Ayyee dubbisi maal jedhame? Akkas jedha. Ayyee. Ani dhugicha isa waaqayyo irraa dhaga'ee isinitti himeera. Ayyee. Isin garuu akka jedhana. Ani dhugicha isa waaqayyo irraa dhaga'ee isinitti himeera. Isin garuu ana nama akkasii ajjeesuu barbaadu. Abrahaamii. Abrahaam maal hin goone jedhe? Hojjetee hin beektaniire. Hin beeku jedheemi? Inna. Okay. Yesuus eenyutu dubbate ani dhugicha isaan waaqayyo irraa dhageen isinitti maa eenyu jechuu jira?
Namaan jedhaga. Eenyu jechaa jiran jedhe dubbii kana eenyu dubbate bakka immoo wangeela dubbiste kana eenyu dubbataa jira Yesuus immoo Phaawulos. Ani okay eenyurraa dhagaa Yesuus dhugicha. Waaqa abbaa isa keessa jiru san. Waaqayyo ofirraa dhagaa moo Waaqayyo abbaarraa dhagaa? No. Isuma isa keessa jiru sanarraa dhagee. Okay akkuma fedhe isa keessa ofirraa dhagaa moo Waaqayyo abbaarraa dhagaa Yesuus? Waaqayyo abbaarraa dhagaa Waaqayyo abbaa moo isuma keessa jiru. Gobas. Okay Yesuus Kiristoos ani nama jedhe moo ani waaqa jedhe achirratti? Asirratti namummaa isaa dubbate lafatti waaqummaa isaa dubbate. Akka feetaata nama jedhe moo waaqa jedheen sin jedhe dura achirratti bakka kana yaa wange. Asirratti tiksii kana lukkisii kana irratti waa'ee namummaa isaatii dubbate. Okay waa'ee namummaa isaa gaafa namummaa isaa dubbatu kan dhugaa dubbate moo ni sobe asitti? No dhugaa dubbate lafatti waaqummaa isaa dubbate dhugaa dubbate. Eshi ni fidda bakka lafa waaqummaa dubbate. Ani nama jedheemi Yesuus nama jedheemi. Eeyyen jedhe ka. Eeyyen. Goba Yesuus nama jedhime eeyye. Innaa kunoo macaafni sitti meera. Jedhe ati jedhe macaafni natti mee sirraa dhaga'uu barbaada afaan keetirraa. Yesuus nama jedhime. Yesuus nama ergamaadha. Akkasin na asansiyan boqonnuma kana qofa kabiraatti dheena Yesuus nama jedhime. Nan dubbisa akkasumatti. Suma maan dubbisu. Ammun bakkuma dubbisa kana wangeela Yohaannis boqonnaa 8:40. Eeshi. Yesuus nama jedhime. Maaliifan keessaa kutee dubbisa? Afani qulqullaan hundinuu gaggeessaa afur qulqulluutiin barreeffame jedha nama gorsuuf dinninuus nama jedhime kun. Kan barreeffame ittiin dubbise malee keessaa kutee. Duraan akka barreeffametti hin dubbisne. Akkasumatti hin dubbisa ammas. Dubbisi irra deebi'eetumaan si gaafa dubbisi irra deebi'eetumaan si gaafa hanqaati dhuga baatii gartee Yesuus nama ittos hin dhiisoon. Keessaa kuttanii jedhina. Ani kunne eenyu keewwata itti godhe keewwata boqonnaa keewwata naa kute. Keessaa kuttanii natti hin fidina ani keessaa kutee hin fidu amma tun quraana keessaa dubbise yee dubbisi bakka feetu dubbisi fid siin gaafadha eeshi. Quraana moo? Wangeela harkaa qabdu dubbisiin sin jedhe boo. Quraana maal itti goota quraana itti namantu wangeelatti sin namantu peenteeni. Eeshi akka jedhu. Hayyee. Ani dhugicha isa Waaqayyo irraa dhaga'ee isinitti himeera. Isin garuu ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu. Abrahaamii akka meetti deebi ani waaqa jedha itti deebi bakka san. Ani waaqa jedha bakka san qaceelloo dubbisime nama hin jedhu. Ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu wedhe. Ani waaqa jedha qaceelloo laale uummata ittiin sobini waaqa jedha moo nama. Ani waaqa jedhee meetti deebi dubbise ani waaqa jedhe moo. Ani waaqa itti deebi hin sobini itti deebi. Ani maal jedhe? Akkan argetti dubbise akkasin argitanitti moonni Waaqayyo. No itti deebi. Ani dhugicha isa Waaqayyo irraa dhageessinitti meera. Isin garuu maal jedhe? Isin garuu ana waaqa ajjeesuu barbaaddan jedhe. Ana waaqa ajjeesuu barbaaddan jedhe. Nama jedha. Nama jedheemi? Eeyyee. Dhuga moo soba? Nama miti siin hin jenne anoo. Nama jedhe yayyeeme? Yesus namas ergamaadhas ani namas waaqas jedhe moo ani nama jedhe gobasi mucaa barumsa nama xiqqaa kana taatee kamii sobdate wangeela irratti. Waa tokko ni seetin akka macaafa qulqulluutti macaafni qulqulluun namummaa isaas hin dubbata waaqummaa isaas akka macaafa qulqulluu kam hordoftanii macaafa qulqulluu jechaa ooltan macaafa qulqulluu jechaa hin hordoftanii. Hin baasu adda baasee isas hin jedhettan maafan jedhaan. Okay Yesuus ni sobe yeroo ani nama jedhu. Hin sobne dhugaa dubbate. Okay mee Yesuus nama jedhe hin sobne jedhi. Innaa Yesuus nama akkasii ajjeesuu barbaaddu ofiin jedhe hin sobne dhuguma. Nama jedhe Yesuus. Hin jedhani bar hin fudhattu bar wanti wangeelatti nama wanto amma nama wangeelatti amana barbaadde hanqasoo jaasaa nama kana jee ammado ijoolleetii yotanaa fi mana barumsaa gabbaansaa. Wallahi laziim. Maa mucaa kana fayyiftanii reessaasaa fayyisaa mariyaa fayyu. Kan jechuun sa'a barumsaatu ijoollee mana barumsaa gabbaatu geebar subii masjida salaateetiin dhufee ture. Gaaffii biraa qabdanii? Gaaffii biraati? Okay gaaffii biraa. Gaaffii biraa waaqayyo namni viidiyoo biyyaasa yoo jiraate inni bahuuf. Yes. Okay. Yesuus kan fannoo irratti du'ee waaqa moo nama? Namummaa isaati. Akkasiin hin jenne kan fannoo irratti du'e nama moo waaqaan jedhe? Nama ilma Waaqayyooti. Okay nama du'e jechuun waaqayyoo miti mi?
Yaa. Dida jechuudha takkee goobas. Kanaafuu akkasi naa deebiste boo. Yaa hin duune. Waaqayyoon. No. Kanaaf kan du'e Yesuus immoo abbaadha. Namummaa Yesuus du'e. Kanaafuu namaa du'e moo waaqa du'e? Namummaa Yesuus isa gara biyya lafaa kanatti du'e hin jedhe. Okay, kanaafuu Yesuus waaqaa miti mi? Waaqa. Har'a tokkummaa fi kana tokkummaa. Peenxee ani dhiise firraa peenxee gattee kun akkana atummaan hojii haasa'e wangeela sin barbaachisu. Abbummaa kun nama moo waan biraatu osoo jennee maallu jedhamee isaa ammoo. Anuma kana gaafadhume. Karuma dubbii bara maal aduu darakkise. Abbummaas faranjiidha moo Oromoodha jedhimme. Akkasii miti akka biraatu ni raan jedhee horeessu wallee. No akkana jedhin abbummaas kun awwaleedha moo abbummaas jedhimme awwalee musammaa. Akkam jetta maal maqaan isaa? Wangeeluudha. Wangeelu akkasii way barreeffamatti irra Yesuus maal waan jiru irra bu'eera na bira. Wangeelu. David. Maaf jechuu dide Yesuus namaa isuma macaafarraa baaftee of hirkaa. Reeftuutanii isinii jechaan oolu. Inni deem isa ol qabuu diddeem isuma macaafarraa. Amadii Jechaan oolee dubbisaan oolee macaafarra jiru. jedhin jetta Yesuus nama jedhin jetta. Yesuus namas waaqas jedheera kunoo. Akkana oolla kunoo akkanatti oolle isin geemotti ooltanii. Wallahi walla adu dabba kuntu Ana moo xiqqoon naa fedhiisee gartee isin jala galu. Innaa gaaffii biraan qabda moo isin gaafatan? Maal nu gaafatammoo? Okay, kabira si gaafadha. Ishi kabira si gaafadha waan salphaa. Waan si gaafadha. Yesuus waaqa ni qaba moo qabu? Qaba. Allaqe. Okay, Yesuus waaqa keeti moo waaqa Yesuusantu waaqa keeti? Okay. Amati yaadu jala samirra qabus. Waaqni keessaa qabus waaqumaa isaan tokkumaa. Waaqa meeqa? Okay, waaqa meeqa qabda? Tokko. Ashaat. Tokkicha san waaqayyo abbaadha moo ilma? Isaan tokkuma Wangeela Yohaannis 10:30. Hai, akkasiin hin jenne baransa. Yesuus waaqa ni qabaa miti? Waaqni waaqaatu waaqa qaba moo namaatu waaqa qaba? Namummaa Yesuus keessa waaqummaan isaa jiraata. Waaqayyo hafuura waan ta'eef. Waan Phaawulos nurraa dhiisika. Ani waan Yesuus si gaafachuu jira. No. Macaafan. Waan san sin gaafanne bara. Egaa. Yesuus Kiristoos waaqaan qabaa jedhami. Isa keessa jira waaqummaan isaa sagalee. Akkasiin abboo fadhu keessaa jiraatu fadhu alaa haa jiraatu bakka fadhaa jiraatu. Yesuus kun waaqa ni qaba moo qabu sin jedhe wangeeluu ko. Qaaba innumti waaqayyoodhaan jedhe man. Okay, waaqaatu waaqa qaba moo namaatu waaqa qaba? Namummaa isaatu waaqummaa qaba. Okay, Yesuus kun maqaan Yesuus jedhamu kun maqaa namaati moo maqaa waaqaati? Innoo maqaa namummaa isaatiif kennameedha. Okay. Maal naan jechuu jira? Yesuus waaqa qaba naan jechuutti hin jirtu? Qabuure. Hin qaba, hin beeka, ni qaba. Kanaafuu qaamni waaqa qabu tokko waaqa qabu ta'uu hin danda'u. Ani immoo fakkeenyaaf waaqaan qaba, waaqa ta'uu hin danda'u. Yesuus waaqa qaba, waaqa ta'uu hin danda'u. Loqota keessan siin. Dureessaa na gaafadhaame. Yesuus waaqayyo qaba moo qabu? Maal innumtu waaqayyoodha waaqas qabannu. Isumatu ta'uu hin danda'u. No. Isumaan waaqa, isumaatu ammas waaqa meeqa Yesuus? Yesuus waaqa meeqa? Tokko. Okay, Yesuus hin malee waaqni biraa ni jira? Hin jiru uumaadha isumatu. Okay, tole. Okay, Yesuus Kiristoos ajjeefamee mi? Tiksiidhaan nan gaafattanii isin macaafaan nan gaafattanii macaafaa isinii deebisa akkasumatti. Ilaahe. Aboo maammee fin kanna. Maammee fudhadhu bakka ani karaarra bee.
Maammeen itti jecha maammeen seefanne bakka si jaaladha. Si jaaladha dhugaa. Yedduun daqiiqaa tokko wayi lallabu laal. Ayyaa. Barsiisa nama bira hin jiru. Wannan lallaba. Amma maammeen deebi'u. Ani Lallabe. jalqaba Nan lallaba na. qoy waa tokko hin dubbadha. Jalqaba jalqaba ilman seenii qabu waadin ishee kotu mattiin seenii maaliif beekta saree gabaalitti taata waa deebisuu qaba bakka gororoon laquu gasi raquu diduu malee bu'aan hin jiru uummanni kun uummata kabbaati. Hiikate ilma bireen seenii ani Baraadhaa malee gabbaadii baala. dhuguma sitti maawwan amma gurbaan fayyu yoo rabbi jedheen fayya gurbaan fayyaa akkana jettan al tokko waa dubbadhaa kwa ani amma wangeelaa jedhee nana bu'aas wangeelaa wisiin jedhe garuu abu waazu wangeela sirra beek abu waazin kana biruman seenin maaliif beektaa yookaan shaadhaa qabadhu deebi isaanii qoyna nam fixa Wangeelaa miti. No sobaa sooftii. Wangeelaa miti yaa. wangeelaa miti ayyee ati nama waan normaalii tokko obboleessoo nama kana hin dandeessu an argeera yookaan shaadhuma qabachuu bira seenu kanaan ala waliin atakaaroon seeni maaliif beektaa Guyyaan qaamaa wal arginee quraana irraa sin haasofna. qoy kana fixa obboleessoo dhugaadhuma walitti amma namni gaafa si dhaggeeffatu utuun kiristaanaa ta'e irra nama ni utuun kiristaana ta'e irra ta'e gaafa si dhaggeeffatu. Amma fakkeenyaaf Yesuus waaqa qabaa jennaan waaqa qabaa jette. Yesuus eenyuun nennaa waaqaa jette jechuudha. Haasaa wal dha'a jechuudha. Mataaf haasaa miila kanaan harkaa bade. Hordoftoonni si hordofan hogganaan hedduun shaadaa qabachuuf lakkoofsa dhaachuuf qophaa'eeru jechuudha. Uummata kanaa waliin seentee gaaffii deebitee taasifnaan goroo liqimsuu hin dandeessu. Uummatichi kabbaadhi. Hin beekasa. Wangeela citaala beeka. Anaafati. Jechuun an sitti lallabaa al tokko qoy. Uummata kana harkaa oo shaadaa qabatte qofa kanatu uummata kana mo'achuu dandeessu. Kuban kaasatti tokko si ada harka raasanii wangeela harka raasanii jechuun uummata kana mo'achuu ka dandeessu oo shaadaa qabatte qofa wangeela sirra beeka uummanni kun xintii sirra beeka akkaataa wangeellitti deemu sirra beeka bira seentee baa saree gabaalitti taata obboleessoo yookaan shaadaa qabadhu yookaan mi'uutii qabadhu ta'a hin beektu waa tokko anu narkaa badde bar wangeela abumaasutoo sitti baa jira abumaasutu lallabaa jira bar abumaasutti bulatee sitti bulatee wallaala. Ustaza kana biran seenii ustaza kabbaadhiidha shaadaa si qabsiisa guyyaa lama booddee. Maasoo shakka qabu. Garuu wanni itti ganii kee waan xiin ta'e gaafatu. Amma tokkuma Akkati silaama taatu arge jechuudha. didan beektaa amma amantii maal jettani pheenxeen amantii miti jedha yamana kun amma mee gaafa dhu pheenxeen amantii miti jedha dhiisne dhabamsiifne jedha dhabamsiifne jedha kuno akkana Amantii miti amantii. Oda ammas Yesuus namaas hin jedha ammas deebee waaqa jedha jarana wala mantu ana ammas abba ilma khiyyaaf abbaate anis ilma ta'uu hin danda'u waan hin taamne kun waan sin jedhu sirraa gabaasatan xumuraa goobasii kiyya waan jedhu Yesuus maaliif Yesuus Kiristoos maaf soba wangeela keessa maaf nus soboo Hin somne situ dhugaa isaa sobatti fudhate. ragaan sii kanna qoy dhaggeeffadha tokkummaa banadhu tanaatillee waraabbadhu gal dhaggeeffadhu amma dhaggeeffadhu akkanaan jooga Yesuus sobe mon sobne wangeela irratti hin dubbatu bara Tokkummaa gaafattanii. siin gaafadhe dhaggeeffadhu akkasuma haala dhaggeetu waan yoon sii kenne sobee jettee ragaa dhugaa ni baata Hin somne naaf kenna. Okay, hin somne wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 13 naa dubbisi. Innaa 3:13 maa jedhare? Dubbisiin sin jedhe ka. Innaa nan dubbisa kunoo dhaggeeffadhaa ishee. Dhaggeeffadhaa jedhan akkasuma dhaggeeffadhu akka jedhu eegi. Ilma namaa isa waaqa irraa gadi bu'e sana malee homti nu gara waaqaatti ol hin baane. Innaa. Goobas na dhaggeeffadhu amma si gaafadha gaama Yesuusiin dhaggeeffadhu tokkummaa malee tokkummaan biraa mana kana keessa hin jiru yoon jedhe tokkummaan biraa yoo jiraate sobe mon somneen tokkummaa Kun soba keessaa iyyuu soba bifa qaba sobichiyyuu. Thank you. Okay, okay. Yesuus matti dubbii waaqayyootti ol hin baane jedhame Yesuus. Itti yaadu jira. Wangeelu. Badeer. Yoo anaayi. Wangeelu. Tokkummaa wajjin haasaa tokkummaa wajjin.
No, waan jedhe Yesuus hin malee Yesuus akka jedhu homtinu Yesuus hin maleetti gara waaqaatti kan ol ba'e hin jiru jedhami Yesuus. Abbaan tokko muti qabadhaa gaanoo walitti haasa'uu seemanu. Aboo dubbachuutti hin jiru si wajjin haasaa ammas hin gaafa jiraatti dhiise. Yesuus hin malee homtinu Yesuus akka jedhe ana malee gara waaqaatti kan ol ba'e hin jiru jedhami. Inna. Dhuga moo soba? Dhugaadha soba maali tiree dubbiyuun. Okay, ammaan si kijibsiisuu deemayye. Henook eessa jira? Enook koo namummaa isa gara biyya lafaa isa dadhabaa kanaan ol butame malee. Henook dhaggeeffadhu. Henook gara see dhaggeeffadhu. Henook gara waaqaatti ol fuudhame moo hin fuudhamne? No, Enook gara waaqayyoo hin jiru. Henook gara waaqaatti ol fuudhame moo ol hin fuudhamne? Yoo magara waaqaatti ol fuudhame iyyuu bakka Yesuus jiru hin jiru Henook. Jira gara Henook biyya lafaarra jira moo gara waaqaa jira Henook? Ganaa deebi'ee dhufee nu wajjin fagudii fudhata. Ani ganaa sin gaafanne ganaa sin ansan siin hin jenne afaan Oromoo Henook gara waaqaatti nama meeqa gara waaqaatti kan ol ba'e akka wangeelaatitti? An nama lama bichaan beeka Yesuus wajjin nama sadii. Yesuus immoo nama miti waaqa. Eenyu namni biraa kan Yesuus hin malee gara waaqaatti ol butame. Gara waaqaatti ol butamu eenyu kan biraa? Inni kan jira kanaa Aboo deebisi afaan dhaggeeffadhu. No ani ni kenne waan siin jedhe Henook lafarra jira moo waaqarra jira? Bakka inni jiru maalittan beeka hin fudhatameedha macaan. Garam fudhatame. Hin fudhatame jedha macaan. Eessatti gara qilleensa eessa gara waaqa hin fudhatamne gara waaqaatti ol. Dhaggeeffadhu Henook hin fudhatame jedhama. Hin dhaggeeffadhu. Gara waaqaatti garam sii kan Yesuus garuu gara waaqaatti mootota sii kan namoota keessa sii kanna Yesuus ni sobeenaan jetta dhaggeeffadhu nama meeqa na dhaggeeffadhu nama meeqa kan gara waaqaatti ol fudhatame Yesuus hin malee. Dhaggeeffadhu gaa nama naa deebise if shawwadi nama tokkitti innumti Kiristoos. Henook eessaa dhufa? Okay, Eliyaas eessa jira? Eliyaasii fi Henookii ol fudhatama jedha malee. Ol fudhatama jechuun na dhaggeeffadhu. Ol fudhatama afaan ol jechuun garami? Ol fudhatamanidha. Ol jechuun garami? Nu dubbii nuti hin dheeressinii deebise. Ol jechuun garami? Joobiyyuu kana ol jiraata. Okay, Allaattiin ol jiraata. Allaattiin samiirra jirti. Garam ol eessa jira jemme inni eessa jira? Garam jira? Gara samiitti ol fudhataman jedha malee gara waaqaa dhaqan lafi jedhu naafi din jedheen. Waan sin jedhe oliin eessaan sin jedhe oliin Yesuus ol fudhan. Yesuus gara waaqaatti okay. Gara joobii jiraatu. Gara joobii jiraatu akkas. Okay, oliin asin gara waaqni garam jirti? Waaqayyo jechuuf waaqa jechuun gara samiitii mi? Waaqayyo bakka hundumaa jiraata. Akkasiin hin jenne afaan ifi shawwadiini gurba akkasiin hin jenne wangeelaa'e na dhaggeeffadhu waaqa jechuun samii gartee samaayii tanami ijaan kan ol argartu kanaami. Miti. Okay, ol fudhatame gara waaqaati moo gara waaqaati miti samiin? Samiin achi ol gara waaqaati. Goobas. Kanaaf maaf Yesuus nu soba duban qaamni tokko ol hin fudhatamne ana malee jedhee. Sitti maal jira? Gara waaqaatti kan ol fudhatame Yesuus bicha. Ma hin jedhu ka Henook Elijaa hundi isaanii gara waaqaatti ol fudhatamanii jiran. Eessaa dhufan yeroo deebiin jedhe kun eessaa dhufan? Dhagaa. Lafa keessa jiran. Henook gara waaqaatti ol fudhatame. Ol fudhatamee jedha boo ol fuudhame qilleensa ol butaman garam butaman. Inna joobebii ol butama ka. Joobebii achila. San yaada sammuu keetii an wangeelaan si gaafa eessa jiran jarri kuni warri hafuuraan lafarra jiran moo waaqarra jiran? Ragaanaa kenna. Lafarra jiran moo waaqarra jiranis hin jedhe dura anaa miti wangeela keessa gaafachuu jira. Bakka isaan jiran maalitti an beeka hin fudhatamanii arge malee amma caafarra bakka hin jiraatu. Okay, hin beeytu amma kijiba biraatiin si kijibsaayyee kanaa miti kana ifattiin si okay. Yesuus hin maletti wangeelli gartee Yohaannis boqonnaan cufadhaa warri kan. Wangeelli Yohaannis boqonnaan 3 lakkoofsa 16 Waaqayyo tokkicha ilma isaa jira. Waaqayyoon Yesuus malee ni qaba ilma? Gaaffii geeddarataniitu miti. Kana isin taa'uti.
dhaggeeffadhu kanatti kana kajima Yesuus irraa hedduu simu deema. Yesuus Kiristoos malatti wangeelli ilmi Waaqayyoo hin jiru jedhame tokkicha ilmi Waaqayyoo jechuun si gala tokkicha jechuun maal jechuu? Inni ammaa sinii galee dha saganatti an deebi'a. Naaf hin galle sana siif hin galle. Na dhaggeeffadhu kabira yoo kun sidde kabiraatiin si qubsu deema. Yesuus Kiristoos malatti ilmi Waaqayyoo ni jira. Wangeela Yohaannis dubbisime wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16. Maal beekoo akkasumatti Waaqayyo akkasitti tokkicha namasaa amma kennuutti biyya lafaa keessatti kan amanu hundinuu jireenya bara bara haa qabaatu malee haa dubbite. Suuta lallaba waldaan jirtu dhaabbadhu suuta hin lallabini TikTok irra jirra. Ndee suuta jedhe hafuurri keessan seenii baasee hafuura goggommaa irraa xiqqeessi. Waan siin jedhe Yesuus Kiristoos tokkicha ilma Waaqayyooti amma fakkeenyaaf maatii tee keessaa maatii kan koo keessaa ani ilma tokkicha dhiiraati yoon jedhe ilmi dhiiraa ni jira jechuudha. Maatii too keessaa ani ilma dhiiraa tokkichaa yoon siin jedhe ilma dhiiraa maatiin tiyanii qabdu jechuudha itti fadhe moo hin jirutu ilmi jechuun itti fadhe. Isin hin beeku anoo asuma isin argi. Aboo afaan Oromoon seelluu afaan Oromoon si gaafachuu jira bara. Anoo seellugatti naasa'u anoo. Seellufat didde wangeela afaan Oromootis jarre. Hai okay ani maatii tiyyaaf hangafa yoon hin jedhe ani qoxxosu jechuudha. An maattan beekariyan isin hin beeku baatuun isin beeku illee nan hima. Okay ati maatii teetiif maatii teetiif hangafni eenyu maatii teetiif. Anuma tobbeeka zamma nama kan biraa. Naa himika jechuun nama hangafa maatii kee keessaa fakkeenyaaf. Isin maal qorattu ana maal gootuan macaafa qorannaa gottaame. Afaan Oromoo abboo afaan Oromoo haasa'u jira. Yesuus Kiristoos fakkeenyaan barsiise fakkeenyaan si barsiisu jira. Tokkummaa gaafadha maatii keessan keessa eenyu hangafe. Okay ayyee fakkeenya tokkummaa maatii ta'e keessaa hangafni eenyu. Obboleessa koo hangafatu jira hanqoxisuma carrashaadha. Eenyu maqaan isaa? Ahmad. Ahmad malee hangafni hin jiru maatii ta'e keessaa jetta. Ahmad dura hangafni namni ni jira jechuudha. La injiru jechuudha malee ni jira jechuudha. Ahmad dura. Goobas dhaggeeffadha thank you. Hayyee isa kan hangaafadha wangeela amma. Yesuus gartee ilma tokkicha Waaqayyoo jedha wangeelli ilma tokkicha. Yesuus Kiristoos ilma tokkicha moo ilma tokkichaa miti wangeelu? Yesuus ilma tokkicha. Okay goobas Waaqayyoon ilma biraa ni qaba moo hin qabu? Ilma biraa hin qabu ilmaan biraa qaba malee. Okay ilma hangafa ilma Waaqayyoo kan jedhamu biraa wangeela keessa ni jira moo hin jiru Yesuusin alatti. Okay ilaa dhaggeeffadha. Dhaggeeffadhu miti no na deebisa. Na dhaggeeffadhu suuta Yesuusin alatti ilma Waaqayyoo kan jedhamu jira moo hin jiru. Ani nama biraa fakkeenya fudhadhee isinii deebisu. Fakkeenya fudhatiin fakkeenya siin nayyamu fakkeenya na diddeetu sirraa dhiise waan siin jedhe Yesuusin alatti ilma Waaqayyoo hangafa kan jedhame jira moo hin jiru. Nama biraa fakkeenya fudhachuu hin danda'an. No fakkeenya waan sagalee Waaqayyoon si gaafa jira. Yesuusin alatti Waaqayyoon ilma ni qaba. Fakkeenya hin deebisu jechuudha. Akkas taana akkas. No fakkeenya wangeeluma irraa na deebiseeti dhiise fakkeenya dhiiseeti. Yesuus Kiristoosin alatti ilmi tokkicha kan jedhame takka ilma hangafa kan jedhame ni jira. Nice. Ilma hangafa kan jedhame Yesuusin alatti konguma hin jiru. Okay goobas. Eenyu jirame maame. Dhaggeeffadha. Waan naabane efeso kan khay frame san naabana. Kotu deemini ganaa waa lallabaa kotu daraatee. Okay. Esa deemtame. Waan ni boqon. Ganaa waa lallabaa no deemtu kanaa waan. Efeson san bani. Ibrahim ilma ko hangafa san naabana. Bishaan barbaacha dhaqi tokkotu bishaan nuginaan jetti jala. Bishaan maal duudame gana coophamta ta'i. Abbaa isaa dhaqannaan jennaan bishaan barbaacha deemi. Saban jibame abana. Wanni baasutti wayam. Efeson me qaraan fadhe boon. Nan baasaa. Us. Soddom ita. Ermias ya. Ermias. Goya. Ermias. Amma jedhe. Dhaabbadhu. Tokkummaan itti amurteessu tokkummaa itti murteessu Yesuus malee ilmi hin jiru jedhe haa dubbisu qoy.
Ani nama malitti muu barbaade gurbaatti. Asii dubbisuusaati. Akkasii Dubbis. Qo'ee takka. Faarfataa qo'ee takkaan dubbatta. Barsiisaa tokkommaa wajjin. Qo'ee okkee. Ayyee wangeelaawii takka ishee obsaa tasgabbaa miira keessaa ba'a. Wangeelaawii miti. Ayyee nama waaqayyo waaqayyo sinaa eebbisu. Ayyeesh. Ayyeesh. Dhaggeeffadha. Seera ba'uu boqonnaa 4 lakkoofsa 21 gubbaarratti waaqayyoon Israa'eliin maal jedhaa? Ati immoo mootichatti waaqayyo Israa'el ilma koo isa hangafaa jedha. Israa'el ilma koo isa hangafaa jedha. Bani haa banatu innis bani jenni inni nuun harkine bakka sani. Bani nama barata. Bani. Seera ba'uu boqonnaa 4. Seera ba'uu boqonnaa 4 lakkoofsa 22. Ofii karaa lamaan lallabdu anaa immoo daqiiqaa tokko maamnaan kennitanii. Siiqanni ne dubbisi ani jechuun raguma siifitu jira. Yesuus hin maletti ilmi tokkicha ilmi hangafaa kan jedhamu hin jiru jette. Ilmi waaqayyoo kan jedhamu. Dubbisi amma Yesuus sobsiif Ilma waaqayyoo kan jedhamu ammayyuu hangafii ilma waaqayyoo kan jedhamu Yesuus malee hin jiru. Ayyee dubbisi. Meeqa. Ba'uu. Ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Seera ba'uu. Saafurri isaa isa dhaqe mucaa kana. Seera ba'uu boqonnaa 4 22. Boqonnaa 4 22. Boqonnaa 4 22. Sila moo kan biraa dubbattan dha. Jira baay'ee si kenna kan dubbifadhu baay'ee si kenna. Ati immoo mootii waaqayyo Israa'el ilma koo isaa ni hangafaa jedhe. Eenyu ilmi hangafaa kun? Eenyu jechaadha jechuudha. Dubbisi. Waaqayyo jedheen. Ati immoo mooticha waaqayyo Israa'el Israa'el ilma koo isa hangafaati jedhe. Eenyu jedheen. Waaqayyo jechaadha dubbiyan. Eenyu jedhe seexanaa jedhe. No. Abbaa Museedhaan jechaadha. Abbaa Musee. No. Hin sobina. Abbaa Museeti. Abbaa Musee jedha. Abbaa Musee jedha. Abbaa Musee jedha. Abbaa Musee jedha. Biyya abbaan Musee dubbate asirratti kan barraa'edha. Museedhaan ati koo mootii waaqayyo irra deebi afaan Oromoo sii gara irra deebi suuta hin naarin qalama kee qaqqabi tiktookis duraa cufamaa. Tufu. Si duraa cufamaan jedhe tiktookiin laa sokkee dubbisa akkanumatti. No akkanumatti dubbisi qalama lafa kaayee jechuudha. Wanti warningii sirra kaaya. Okay dubbisi amma eenyu baniif mee sobaan jibbaa dubbisi. Sobaan jibbaa guddisaa mee qoy. Siin guddisa. Okay. Abbaa Musee kan jedhe sana nuuf fiduu asirratti. Sobaan jibbaa dubbadhaa mee isinummaa asitti makiina lafa taljii bu'ee jira. Ayyee ustaaz nu biraan deeminaa isin inshallah. Abbaa Musee jedha asirratti. Dubbisa. Ishi siifan dubbisa. 22 irraa kaaseen si dubbisa. Ati immoo mootichatti waaqayyo Israa'el ilma koo isa hangafaa ani kanan sitti dubbadhu ilmi koo dhaqee akka anaaf hojjetuuf gadi dhiisii. Ati isa gad dhiisuu yoo diddee immoo kunoo ani ilma kee isa hangafa nan ajjeesa jedheera itti himii jedheen. Eenyutu Musee erge Fara'oonitti? Eenyutu Musee erge Fara'oonitti yeroo Fara'oonitti eenyutu Musee erge? Amma gaaffii biraa jalqabde ati immoo akkasii. Miti ilma waa'ee ilmummaa kanarra dubbachaa jirra. Gaaffii biraa iddoo ammaan isin deebisa ture. Ilma kana si gaafachaa isa 22 irraan si gaafachaa jira. 4:22 irra kan jiru si gaafachaa jira. Eenyutu erge maal ture? Gaaffii biraa. Kanaafuu innis keessatti Museedhaan ati Israa'el ilma koo hangafaati kan jedhaa jiru kun eenyunni? 22tti deebisaa gadi. Ilaa. Gadi naa butaa. 22. Akkasa maali mul'atu achi bal'ateen baay'ate. Moo fi cufuu fi. Akkas malee dhugaa achi annaa butaa gaa ilaa achi annaa butaa ati immoo mooticha
waaqayyoo Israa'el. Ilaal. Ati mooticha waaqayyoo malee mooticha koo jechaa jiru. Utuu waaqayyo ta'ee mooticha waaqayyoo hin jedhu. Silaa mooticha koo jedha yookaan mooticha kan kooteedha malee mooticha waaqayyoo jechaa dhala. Nama biraatti akka inni mootii waaqayyoo ta'ee dubbataa jira. Ati mooticha waaqayyoo Israa'el. Inni dubbataa jiru kun eenyunni? Inni dubbataa jiru kun eenyunni? Ati mooticha koo jedhee dubbataa jiru waaqayyo. Ati mooticha waaqayyoo Israa'el. Inni dubbachaa jiru kun eenyunni obboleessa? Ishi inni mootichi inni dubbachaa jiru kun eenyunni asirratti maratti? Iddoo kana irratti kan dubbate nama biraa. Laa xumuraa. Eenyunni ishee abbicha eenyunni? Xumuramees abbicha eenyunni gaaffii biraadha kun immoo. Isuma dubbachaa jiru kun eenyunni jechuudhaaf dubbachaa jirta. Ati ilma koo kan abaluuti jedheetu ofiisaatii asii achi dubbatamoo waaqayyo. Jedhee jira bara eenyunni dubbachaa jiru yoo waaqayyoon taane asirratti eenyunni dubbataa jiru. Nama biraa dubbataa jiraan siin jechaa eenyunni nama kaminni gaaffii biraadha siin deebisa. Eenyunni inni dubbisi mee macaafi isa geggeessu dubbataa jira. Eessarratti warra Midiyaan jedha asirratti. Dhaqiitii lakkoofsa 19 irratti dubbisi. Lakkoofsa 19. Warra Midiyaanii hojii yommuu Museen dubbatu argita. Lakkoofsa 19 irratti. Warra Midiyaanii hojii. Mootii warra Midiyaan warra geggeessu dubbata. Ishee dhaggeeffadhu siin dubbisa. Waaqayyo yommus biyya Midiyaanitti Museedhaan warri lubbuu kee balleessuu barbaadaa turan hundinuu amma du'aniiru. Deebi'i gara biyya Gibxii dhaqi jedheen. Biyya Gibxii dhufe. Biyya Gibxii dhufe miti. Kan koomiti kan gale malee. Ishi biyya Midiyaanii biyya Gibxiitti deebi'e miti Museen. Biyya Gibxii dhaqi jedheeraan. Tokke kan koomiti kan gale malee. Maayittan. Hin rabbashin kaa bannaati please. Tokkee kee lamaachi kaa yeroo biraa dubbadhu. Biyya Midiyaanii biyya Gibxii dhufe miti. Museen. Ishi biyya Midiyaanii biyya Gibxii dhufe. Kana irratti Museen haadha manaa isaa fi ilmaan isaa harree irra kaa'ee fudhatee gara biyya Gibxii in deebi'e. Museen harka isaa immoo ulee isaa Waaqayyo jedheen sana. Amma lakkoofsa 19 dubbisi. In bita ture. Dubbiseen ka'e biyya Midiyaanii biyya Musee. Biyya Gibxii kottu jedhee jiraan immoo. Inna isaanii wajjin haasaa malee waaqayyoo dubbate miti. Baban Jibba. Wayye. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. I think namni waaqayyoo kun xiqqoo hubannaa wangeelaa kun xiqqootti jabaateetti na fakkaata. Bakkeen kuni gaafiruma xiqqoo laaftuu ishii gaafadhaani malee humnaa olitti ta'eera. Dhugaa rabbi dubbachuu baay'ee gaana nama nyaata. Haa dubbisu. Yeroo biraa haa dubbisu. Ijoolleen keenya immoo barakallahu fiikum isin ajajuudhaaf osoo hin taane taab godhaa ishii nama jaalala jechuudha. Ayya osoo hin taane taab godhaa. Ayya dubbadhaa Kabiir dubbadhaa. Wajjiniin haasofnaa naafis nama lama taane annee iddoo biraatti mana banannee lama taane maal dubbatta reenatti lama taane naafati mana banannee haasofnaa quraana gaas macaafa gaas gaaffii barbaade noo dhiisi kaa maal gootaree dhiisi. Bulan na fite. Penten.
Zahura. Abu Muaz. Nagaan isinii fatu Abu Muaz. Jadi. Rafta bareega. Ani beesmatti rakkeeti boowwas yoo jira fa'a. Ammati dubartoota bakka qabeessa deengate boomsitan na seeqii. Hin goomu. Biyya kutii qaba. Hin goomu. Ila kanumatti bar. Abbaa macaa faarfannaa akkam nagaa keetii. Waan gaarii dubbate. Waan gaarii dubbate tokkummaan meegaa fi isa kana sirraa jijjiiree dhiifneetu iyyuu nama wangeelaa eega taatee fi faarfannaa akkas godhi. Yesuus kun lafarratti hin kadhatamu hin kadhatu yeroo lafarra jirutti. Hin kadhata namummaa isaatiin kadhachaa ture waaqummaa isa keessa jiru yookaan waaqayyo abbaa isuma isa keessa jiru sana kadhachaa ture. Ishi eega ol ba'ee immoo eenyuun kadhata? Erga ol ba'ee immoo waaqayyo abbaatu nuyi fixu waaqayyo abbaatti nu araarsa yookaan nuuf kadhata akka tokkoffaa Yohaannis lakkoofsa 2 akkasuma Timootewos isa duraa 6 akkuma dubbatu. Maannoo 2:5 irratti eega ol ba'ee waaqayyo kadhatu qaba. Namummaa isa ol ba'ee isa jijjiirame gaafa du'aa ka'e sana erga du'aa ka'ee booda guyyaa 50ffaa lafa kana gadi deebi'aa ture. Qaama inni uffatee guyyaa 50ffaa lafa kana gadi deebi'aa. Dheeressanii boosa dhiisiti akkanitti du'e akkanitti qeesii gaafanne. No. Lafa irratti namummaa isaatiin kadhate eega ol ba'ee waaqummaa isaatiin deebinee guuftummaan waaqa irratti lafa irratti kennameef maal ta'ee jennaan iyyuu eega ol ba'ees kadhataa jira. Qaama namummaa isa du'aa ka'e sanatu kadhachaa jira nuyiif. Inni fannifame bu'aa dhabee inni fannifame inni rukutame inni dhiige bu'aa dhabee jennaan ammayyuu kadhachaa jira waaqayyoon. Amma deebi'ee dhufutti nuuf kadhata. Amma deebi'ee dhufutti dhiigisa ammayyuu fanneetti hojii hojjetaa jira. Kottu gara isaa. Maaliin kadhataa jira jedha kama caamni hin kadhataa jira amma guyyaa har'aatu kadhataa jira jedha malee waa gooftummaan waaqa irratti lafarratti kenname Maatiyos irra kan jiru sun wayitti dhabee fannifamuun isaa rukutamuun isaa dhiiguun isaa jettanii amantu dhiiga keenya nu dhalangalaasee nu furee maal jettu inni hanqatee jennaan haga guyyaa har'aa kadhataa jira kadhaa jalaa san baafnee fannifamuun isaadha. Okay. Roomee 36 maal jedhaa? Waaqummaa isaatiin akka faradu namummaa isaatiin immoo akka nuu kadhatutu dubbata. Nuyiif waaqayyo gidduu kan dhaabatu nama isa ol ba'e sana. Aboomaas deebitaniitti ustaaz. Dogoggoraan banametti bareedaadha. Dubbadhaa yoo firii taatan dubbadhaa. Agasiin deebitanutti. Isin gaa faarfataa waaqayyo isin gaa dhugaa dubbachuudhaaf gaafii qabdu islaamummaa irraa mee sumaanu waan beekuu qabdan jira islaamummaa irraa wanti hubachuu qabdan mee carraas ni kennina mee gaafii tokko gaafadha dhugaa rabbii gaafii tokko gaafadha nama waaqayyo kiristaanonni biroo illee seenaa barreeffadha ayyee maa inni gaafiin keessan. Okay. Quraanni jecha eenyuuti kanuma jedhutu gaaffii gooti. Okay, quraanni jecha eenyuuti kan jedhu gaaffii keessanii. Gaaffiin keessan gaaffii bareedaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf warroonni kaanii gaaffiin yeroo baay'ee isaan gaafatanii waa'eedhuma mudhii diigatiitii fi akkuma jirbaa oliitti gaafatu. Isin immoo sana bira darbitanii gaaffii kan gaafachuun keessanii nama guddaa ta'uu keessan agarsiisa. Guddaa miti. ulfaadha qur'aan jecha Allah subhanahu wa ta'ala kabajamaati Allah subhanahu wa ta'ala tu karaa ergamaa Jibriil yookaan moon Gabreeliitiin ergamaa isaa nabiyyi Muhammaditti dubbatee Allah subhanahu wa ta'ala gara biyya lafaatti ilmi namaa akka ittiin buluuf heeraa fi seera ittiin bulmaata ilma namaa akka ta'uuf rabbiin dubbate jechuudha. Okay. Jecha rabbii jechuudha. Ashi suuraa baqaraa yookaan suuraa lammaffaa ayata 135 irratti ni jedha Yihudaa yookiin kiristaanota ta'aa jedhan eenyu jedha dubbii eenyuuti? Okay. Warra mushriktoota yeroo sana warra kiristaanota yeroo sana turantii
kiristiyaana ta'a, Yahudaa ta'a, karaan dhugaan, karaan jireenyaa, karaan boqonnaa namaaf kennuu danda'u, karaan jireenya bara baraatti argachuu danda'anii karaa kiristiyaanummaa yookaan karaa Yihudummaa malee hin jiru jedhanii duuka buutota ergamaa Rabbiitti dubbachaa turan eenyutu warri kiristiyaanatii fi warri Yahudaa jechuudha. So achumaan Allah subhaanahu wa ta'ala takkaa'ubsime mee takkaa'ubsime. So ergasii booda Allah subhaanahu wa ta'ala warra akkasiin jedhe kanaani jedhiini karaan dhugaan akkasiin jettan kiristiyaanummaa fi ortodoksii yookaan immoo Yahudaa osoo hin taane